Itoophiyaan biyya bu'uura tokkummaa sabdaneessummaa irratti ijaaramteedha. Sablammoonni fi uummattoonni biyyattii hedduus tokkos sablammoonni fi uummattoonni 80 walii erga takka hedduus tokkos ta'anii diina alaa dhufee waloon ofirraa cabsaa bu'aabayiiwwan biroos waliin argaa biyya ijaaranidha. Itoophiyaa guddittii dinagdeen badhaatee uumuuf jijjiiramaan asitti mootummaan sabdaneessummaa fi tokkummaa biyyattii kanaaf addatti beekamtii kennee hojjetaa jira. በነገራችን ላይ ህብረ ብሔራዊ አንድነትን መጀመሪያ እውቅና ከመስጠት ነው የምንጀምረው። እውቅና መስጠት ማለት ነው ኢትዮጵያውያን ህብራዊም ናቸው አንድም ናቸው ብለን ኦሶ ዱበኑ ቶኩማ ሰብደኔሱማ ዱርሰ ቤከምቲ ከኑፊ ኔገላ ለሚሊዮን ኢትዮጵያ ሄዱ ደሲ tokkosi waan kana waan nu fayyaduuf osoo hin taane dhugaa qabatamaan lafarra jiru waan ta'eef beekamtii kennuufii qabna. Asirratti gamanaaf gamas jechuun hin barbaachisu. Lammiileen Itoophiyaa saalan, umriin, aadan, afaanii fi eenyummaalee biroon gargari. Akkasuma wanti walitti isaanii dhuufi tokko isaan taasisu hedduudha. Afaan isa tokko keessa kan isa kaanii jira. Itoophiyaan biyya sablammoonni fi uummattoonni 80 olii hedduus tokkos ta'anii waloon ijaaratanii taatee osoo jirtu. Sablammoonni fi uummattoonni biyyattii qofa qofaatti waan qabaniirra waan waloon isaan qabanii baay'attees osoo jiru. Namoonni galma siyaasaa qaban fedha dhuunfaa isaanii guuttachuuf seenessa qeenxee qofarratti rarraanii waan diigumsaa hojjetu. ታሪካችን በቅጡ ያለ መረዳትና አጠቃላይ ደግሞ ታሪክን በነጠላ ትርክት የመተረክና የጋራ ታሪክ እንደሌለን አይነት ሴና ኬኛ ስርናን ሁባቹ ዳቡን ጅራ ሴኔሰ ቄንጤ ኬኛ ቆፋፍ itti fayyadamaa jirra ሴና ወሎ አከን ቀምነቲ ማማ kun dogoggoranatti fakkaata. Jijjiirama asitti sablammoonni fi uummattoonni biyyi guddittiin isaan waloon qaban Itoophiyaan caalmatti akka ijaaramtu inni tokko duudhaa fi eenyummaa isaa isa kaanii caalmatti akka beeku fi kabajuuf hojjetamaa jira. አንድነታችን ህብረ ብሔራዊነታችንን ሳይጠቀልለው ህብረ ብሔራዊነታችን አንድነታችንን ሳይከፋፍለው tokkummaan keenya addaddummaa keenya liqimsee dhoksuu hin qabu. Addaddummaan keenyas tokkummaa keenya diiguu hin qabu. Tokkummaan keenya madda ciminaa fi jabina keenyati. Addaddummaan keenya ammoo madda miidhagina keenyati. Mootummaan dhugaa kanaaf beekamtii kennee irratti hojjetaa jira. Tokkummaa sabdaneessummaa irratti cimsee hojjetaa jira. Inni tokko kan isaaniitiin alatti kan jirus kan isaa akka ta'e akka hubatu hojjetamaa jira. Dhimman isa biraa qaba, innis dhimma na biraa qaba akka jedhu wanti waloon qabnu baay'ee akka ta'e akka hubatu taasisuun jijjiiramaa asitti waan sirnaan irratti hojjetamaa jirudha. የመገንባት ስራ የምንለው መጀመሪያ እውቅና መስጠት ከዛ ይሄ ነገር የበለጠ እንዲጠነክር አንዱ ሌላውን የበለጠ እንዲያቀው የሱ የኔ ነው የኔም ለካ የሱ ነው እሱ ጋር የኔ ጉዳዮች አሉ አዳዱማ ፊ ባይን sablammoota fi uummattoota Itoophiyaaf miidhaginaa fi madda ciminaati. ኢትዮጵያ የተለያዩ ህዝቦች የተለያዩ ብሔር ብሔረሰቦች የሚኖርባት ልዩ ሀገር ናት. ኢትዮጵያን ብያ saboota sablammootaa fi uummattoonni hedduun keessa jiraataniidha. Sabaaf sablammoonni fi uummattoonni golee biyyattii mararraa walitti babbaanii Itoophiyaa sabdaneetti fi tokkummeetti uumanii jiru. Aadaa isaaniitiin qaroomina isaanii fi eenyummeessa biroon Itoophiyaa har'aa tana uumanii jiru. ልዩነታችን የውበታችን መገለጫ ነው. Itoophiyaa sabdaneetti afdaneetti fi aaddaneettiin sablammoonni fi uummattoonni wal jaalalaan keessa jiraatan dinagdeen badhaatee humna raayyaan cimtuu akka uumamtu itti gaafatamummaan kan lammiilee biyyattii maraati.